Barcuma tokko arganne maa silaa lamarra teenyaa miti. Tokko arganne. Witingii ilaalaa ta'a malee jamaa. Witingii ilaalaa, keessattuu warri mushrifni, warri adminii qabdan, witingii keessa eenyu jira? Eenyu Wallaahi tolfamuu aduuti rakkachaa jetti nu jira? baara ustaadha, Eenyu bakka dhiifamaan hin dhabe? argine ijoo. Aduuti jetti nu baara, wiitingii waan jedhamu iyyuu ilaalaa hin jiru. Dhiifama, wallaahi hin Ati agarre. jalaa baatee shi. Ati jalaa baatee warra ati aduu keessa jirta, warri qabbaneeru hojii jalaa nyaatan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا معشر الشباب، يا معشر النساء، كلكم جميعا سلام الله عليكم. Akkam jirtu? Fayyaadha, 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 fayyaadha. Baga jiraattanii. Akkasuma keessummootaa fi ustaazota, warra adminii hin qabne, warra dhufee witingii keessatti rakkatee faa achi keessa turee faa dhiisee ba'u jira. Waan akkanaa kana totto'adha. Totto'adha, bakki bakka nama hundaati, wal geessi. Saatiinis dheeraadha, kursiinis wal geessi. Waan akkanaa kana yeruma hundaafu من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه jedhe nabiin alayhi salaam. Mi Rabbii guyyaa akiraatti amane keessummaa keessummeessuu, keessummaa isaa, keessummaa isaa eeguu cimaadha. Wanti baraadha. Waan qabu isinirraa fudhatee hin deebiini, namni waan biraa yoo dhabe du'aa isinii godhee haa ba'u. Akkana Rabbi nu haa milkeessu. Hagaa ustaazotiinuu dhufanu, ustaazii dhufe hin jiru miti. Akkasii Rabbi isin haa milkeessu, milkii duniyaa akiraa Rabbi walitti isinii haa qabu. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti akki nuun jedhu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون، إلى آخر الآية. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. Tifufa wallaallata ayichi garuu. Walumaa gala Rabbiin keenya akka namni dambii qabu, badii qabu, ka dilii gurguddaa dalagee, zinaa dalagee, kabaa'ira dhunuubiin, shirkii dalagee, akkasuma maalillee haa ta'u, sihirii dalaguu haa ta'u, muubiqaata waan nama balleessitu hunda warra dalagee, eegana abdii kutatu, abdii kutateen diliin kiyya gurguddaadha, dambiin kiyya gurguddaadha, ani bakka bade, halaakame jedhee warra garaa muratu saniini Rabbiin immoo isaan waame. Subhaanallah, garaa murinaa jedhee isaan waame. Garaa murinaa, يا عبادي الذين أسرفوا, yaa gabrootan kiyya jedhee isaan waame. Waamicha keessaa waamichi kunuu walii lamaa sadii, waamicha lolaa jira, waamicha jabbansaa jira, waamicha immoo jaalala, waamicha rahmatummaa wayiiti immoo jira. Rabbii irraa waamicha rahmata, waamicha axuuf, gara laafinnaa wayi, waamicha garaa laafinaa suuta jedhe, suuta jedheetu يا عبادي jedhe bar. Yaa ilma kiyya, akka haati ilmaan jettu, يا بني, yaa ilma koo, yaa bareedaa kiyya, yaa mucaa kiyya jedhanii ilma jaallatan suutaan dalla'anii waaman sanattiyyi Rabbiin سبحانه وتعالى يا عبادي الذين أسرفوا jedha. Yaa gabrootan kiyya, yaa garbittii tiyya, yaa warra nafsuma keessan irratti israafaa baatan, wasanaa baatan, daangaa cabsitanii achi fagaattan, لا تقنطوا من رحمة الله, garaan murina. مهما تكاثرت الإثم, aga fiite haa baay'attuu diliin keessan, shirkiirra, wanni shirkiirra Rabbiin balaaleffatu hin jiru. Wanni shirkiirra wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Rabbitti waan takka hin qindeessina, Rabbi bira qabdanii waan waaminaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo jarallee nasaaraa fi yahudaa fi nasaaraa taatellee, وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله jedhanillah. Jarallee maan ta'in israafa wasanaa baaniiru, daangaa cabsaniiru. Uzayriin ilma Rabbiiti jedhan. Uzayr nabiyyun min anbiyaa illaahi, inni anbiyaa Rabbiiti beekamaadha. Warri Quraana qaraatan ni beeytanii, suuraa Baqaraa keessatti dubbata Rabbiin waa isaa. Uzayriin kuni isa waggaa 100 Rabbiin isa raffisee, isa ajjeesee ka'e. Kayfa yuhyi hadhihi alqarya ba'da mawtihaa jedhee jennaaniyyi, Rabbiin akkamitti ganda ontee baddee maal taate kana ganaa gandatti deebisee jiraachisaa jedhee jennaan, ganda dhiisisu siyyuu dhabamsiisee siyyuu ajjeeseen si kaasa jedhee Rabbiin. Uzeyr isa sanii waggaa 100 booda فأبعث الله 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى كقرآن جل سنة. عزير أنبياء ربي تني waggaa 100 rafee ka'ee gaafa nachii ka'u fayyaa nagaa godhe Rabbi isa kaase. Gaafa nachii gara biyya isaa, gara qe'ee isaa dhufu, ilmaan isaatuyyuu dulloomanii sheeybaa akaakiyyee ta'aniiru. Abbootii haadha isaa dhiisaati. Nama tokkichatu jaartii dullattii wayii kan zabana isaa jirtu qofa isaa barte jedhani. Uzayrii kana gaa silmaa gaa zamana hunda Rabbiin mu'jizaa waan adda addaa dalagaa asumaan adda barsanii ilma Rabbii jedhanii moggaasan Yahudaan. وقالت النصارى المسيح ابن الله. Nasaaraan immoo Iisaan ilma Rabbiiti jette. Wasanaa baan Rabbi ilma kadhatu irraa qulqullaa'e. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Rabbi hin dhalu, hin dhalchu. Rabbi ilma godhatu irraa سبحانه عما يقولون علوا كبيرا. Waan isaan jedheera Rabbiin ol ta'e, qulqullinsa qulqullina isaaf mal ol qulqullaa'ee jira. Isaan sanaanuu maal jedha Rabbiin? Otuma isaan sanillee taate, warra wasanaa be daangaa cabsisan illee otoo taate, لا تقنطوا من رحمة الله. Aboo, rahmatuma kiyyarraa garaa murinaa jedha bar Rabbiin. Rahmata isaarraa warra garaa muru Rabbiin hin godhin. لا تقنطوا من رحمة الله. Maaliif akkas jedha jennaan, rahmanni Rabbii إن رحمتي سبقت غضبي jedha. Rahmanni kiyya dallansuu kiyya hinjifatti jedha bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن رحمتي سبقت غضبي. Rahmanni Rabbii ammas Rabbiif rahmata 100tu jira jenne Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rahmata 100 jira, 100 keessa 99 of biratti dhiiseetu jedhe. Tokkitti gama dachii kana gad erge jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rahmata tokkittii Rabbiin gama dachii gad erge kanaan hayawaanni ilmoo isiirra ejjattu argine yeroo ilmoo isii hoosistu. Haati ilmoo isiitii rahmata gootii jedhan. Akkasuma ilmoon haadhaa rahmata gooti jedhan. Tokkittii rahmata inni gama dachii kana 99 akiraa ol kaa'ee rahmata tokkittii gama dachii gadi erge kanaan beeyladaan illee, ilma namaa dhiisiiti, beeyladaan dhaabbattee ilmoo ofirra osoo hin ejjatin ilmoo ofirra garaa laaftee fi gaditti jetteetu arma oosifti bar. Beeyladaan ilma namaa kan ilma namaa silaa beektani. Rahmata tokkittii gadi buufamte kana addunyaa wal geessee, guutuu addunyaa kana wal geessee, ilma namaa bira darbeetu beeyladaan illee walii rahmata gooti jechuudha. Rahmanni 99 gaafa qiyaamaa guyyaa akiraasa jedhan, rahmanni isiin tokko kun illee ol deefamtee 99 100 guuteetu ittiin gabroota isaa kana Rabbiin rahmata godhuufii ta'a jedhan. Rahmata 99 dhibbitti dabalamee tokkotti dabalamee 100, rahmata 100 keessaa ati shahaadaa qabatte, ati Rabbiin tokkichaan haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru jette, Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa Rabbii, nabiyyi aakhiru zamaan jette, Rabbi bira waa qabuu dhiifte, zambii keetii Rabbi toobatte, rahmata 100 ka tokkoon isiitu hagana bal'isa irraa jette, guyyaa aakiraa nan hongaa jettee tiyyi irraa garaa murtaaga. As laaffiftee hin ilaalani, hin ilaalin. As buttee hin ilaalin. إن رحمتي وسعت كل شيء jedhe. Rahmanni kiyya cufa waa hundarra bal'atti jedhe bar Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf haga feete mahma dilii feete haa taatu. Haga feete haa guddattu, Rabbiin maalirraa barbaada? وأنيبوا إلى ربكم. Deebi'aa gama Rabbii keessanii jedha. وأنيبوا إلى ربكم. Gama Rabbii keessanii deebi'a. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Istighfaara godhaa, eeganaa gama Rabbii keessanii deebi'a. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Wa aniibuu ilaa rabbikum. Thumma tuubuu ilayhi. Eeganaa gama Rabbii ofii deebi'u. Toobatu. Istighfaara godhatu. Rabbiin gizee hunda waan sheexaanni namarra dalagu tokko sirriitti hima. Si yaadachiisa. Gizee hunda sheexaanni yoo badii dalagan, badiitti gaafa nama galchu, badii tokko badii guddaa haa ta'u xiqqaa ta'u xiqqaa godhee akka namni ilmi namaa ilaalu godha. Badiin kun wayii miti, kun wayii miti jedhee akka namni tuffatu nama godheetu badiitti nama galcha. Gaafa ammas badii si seensisee ka'e immoo aggati hoo dilii guddaa kana dalagdee kaate Rabbi rahmata sii godhaa jechuu si keessa fida. Dilii guddaa badii kana guddatu kanaan Rabbi dirattee dubbatta, kanarraa toobbatta, kanaan kana hojjettee Rabbi sii araarama, akkati abdii murte, akkati rahmata Rabbii irraa garaa murtu si godha jechuudha. Kanaaf rahmata Rabbii irraa garaa muruun, ومن يقنط من رحمة الله, namni rahmata Rabbii irraa garaa mure, إلا القوم الخاسرون jedha Quraana biraaf. Duuba qawmii khaasirtoota hungaawaadha jedha. Rahmata Rabbii namni beekee, namni wallaalee isa irraa garaa muree irraa garagale, mee eenyutu isaaf hawwaa ture? Eenyutti dheessina ishii? Eenyutti haa baqan? Rahmata Rabbii 99 miti. Namni rahmata tokkittii dachiin itti gadi erge kana namni qabu firkaa handhuurfatee qabu jira kan itti jalatti baqattu. Rahmata 99 qabu, kan rahmata 100 qabu kanarraa yoo garagalle jechuudha. Kanaaf dilii guddiftanii toobaa hin didina. Aga feete haa taatu. Yoo soobatuu immoo dadhabdanii badii irra jirtan, halkanii guyyaatti badii irra jirtan, wayituma badii sanirraa kaate kayti salaadhuutiiti rakaatayni. Rakaa lama salaadhuuti sallaa kee irra taa'i. Yaa Rabbi, tawbatan nasuhanaa kenni, yaa gooftaa kan koo. Yaa Rabbi, toobaa malee duniyaa irra nan kaasin jedhi. Kadhadhu, Rabbiin kan kee wallaahi wabillaah rahmata sii godha. Qalbii cabduu taateen hija imimmaan dumuu'a imimmaa dhangalaasi. Yaa Rabbi, aniin kun tawbaan hin wafaqamne, tawbaan rakkadhe, tawbaan kajeele. Yaa Rabbi, tawbaa gooftaa kan koo isa ofii jaallattu san, tawbaa isa gabroota kan kee saaliya gaggaarii kennite san, yaa Rabbi naa kennii jedha. Fakkeenyaaf suuraan amma isinii qara'ee ka'e suuratul Furqaani. Suuraa Furqaani jechuudha. Akkasiimi? La, suuraa Zumari. Suuraa Zumari, dhiifama. Suuraa Zumari jechuudha. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم jechuun. Sababa nuzuulaa qabdii jedhan. Nuzuula wayirratti buutee jedhan. Wahshayyi ibnul Habash nama jedhamutu eeboo darbannaadhaan beekama jedhan. Eeboo aggaan darbachuudhaan beekama, inni gabra ture jedhan. Gabra kan ture, eeboo darbannaadhaan beekama, humna jabaa qaba. Gaafa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami gama dirree Badirii dhufee, gurguddaa Qurayshii hedduu isaanii 70n achitti fixee galee, 70n isaanii booji'ee galee, Rabbi Nabiin alayhi salaatu Rabbi isaanii irra isaan aanse. Gaafa kana warri Makkaa laalaa daangaa hin qabne Qurayshiin laalattee, laalaa daangaa hin qabne laalatanii, lola waggaadhaan itti qophaa'an, lola jabaa qophaa'anii, lola fakkaataa sanaa fakkaatu tarkaanfii Muhammadiif saabaa isaarra fudhanna jechuudhaaf waggaa guutuu itti qophaa'anii, waan qophaa'amuu malu hundaan itti qophaa'anii. Eessa dhufan? Uhuudii dhufan jechuudha. Osoo qophaa'amuu, lolli waggaadhaan itti qophaa'amaa ture, lolli Uhudii dhufe, Wahshiyyi ibnul Habash kana hin qopheessanii. Tokko gaafa Badrii namni akkaan garaa isaan laalessee, gurguddaa jaraa, abbaa, ilma, wasiillan iddoo tokkotti ka fixe Hamzaa ibn Abdul Muttalib faadha. Hamzaatu waan kana duree ajajaa lolaa gaafasii keessatti akkaan roga guddaa ba'ee, lola sana irratti tarkaanfii jabaa ka fudhatee madaa isaanitti godhe tokko Hamzaadha fa'i. Hamzaa kana Muhammad, sahabaa Muhammad keessaa isa Hamzaa dhabamsiisuu qabna jedhanii karoorfatanii. Namni humna qabu sahabota isaa keessa tokko isa dhabamsiisuu qabna, namni madaa nuti hin fayyines nurratti hojjete isaa Hamzaa balleessuu qabnaa jedhanii karoorfatanii. Hamzaa balleessuudhaaf immoo Wahshiyyi ibnul Habash kana barbaadanii fidanii, Hindii haadha manaa Abi Sufiyaanii, isiin yoo ati Hamzaa kana, nama haadha kiyya, nama abbaa kiyya, obboleessa kiyya, wasiila kiyya bakka tokko narraa fixe kana yoo ati ajjeefte, ni bilisoomsamta, gabrummaa illee ni baata. Warqii kiyya zahaba fiddaa ka mormaa ka harkaa ka ati argitu kana hunda faaya kana hunda lafan sii naqaa jetteen. Hayyee jedhee eeboo isaa qarfatee qophaa'ee waggaadhaan qophaa'anii dirree Uhud dhufee waan isaan wareeganiif san argatuudhaaf bilisummaa isaa argatuudhaaf Hamzaa ajjeesuun dirqama ta'e. Hamzaa akkuma jedhe inni dhimma nama tokko ajjeesuu irraa hin qabu inni. Kaayyoon isaa Hamzuma tokkicha galaafatee bilisummaa isaa argatuudha, hurriyyummaa isaa argatuudha, zahaba fiddaa faaya jaartii ni barbaade jechuudha. Halaala dhaabbatee dhagaadhaan daatee harakaata isaa akkaataa bobbaatii isaa karaa inni hunda irra akkuma jedhametti fuulleedha. Xiyya darbachuu waraana darbuun beekame neemi. Alaamaa waan itti darbate waan bakka jedhan rabbuusaa. Akkasitti egaa Hamzaa kana halaala dhaabbatee fuudhee gad itti dhiise. Hamzaa galaafatee akkuma jedhe waan jarris waan isaaf wareegan waadaa isaa guuttate bilisummaa isaa argate. San boodatti egaa deemee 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 Nabiin alayhi salaatu wassalaami lolli gizee tokko ni injifatama ni injifatasi ni injifatama kanaa jiraa mire gaafa kaani Nabiin alayhi salaatu wassalaami ka Uhudii darbee ka Banii Qureyzaa darbee ka biyyoota hedduu ka Khaybar hunda injifatee Nabiin Fatihii Makkaatu dhufe. Naanna'ee Fatiin Makkaa dhufnaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam waraana 10,000n dhufee Makkaan weeraree Makkaan injifatee ummata kuffaara Makkaan keessaa yaasee ardii Islaamaa taate Makkaan jechuudha. Gaaf sana Wahshiyyiin Islaama'uudhaaf qalbiin isaa Islimnaan yaade. Ammoo waan hojjate kanaaf Nabii Rabbiitti karaa Rabbii karaa kamiin dhaqee itti haraarama? Anoo wasiila isaa, ammi isaa, goota isaa, jagna isaa, hayyuu isaa, sayyidu shuhadaa jedhamee moggaafame. Shahidummaanuu ka Hamzaa kuniif kan nama kaanii wal laba bar. Sayyidu shuhadaa nama akkanaa kanan irraa galaafadhe qalbuma na fayye silmnaan irraa qeebalaa anillee silmnaan qeebalaa na qeebalaa Muhammad jechuu qalbii isaa kee dhufe alayhi salaatu wassalaam. Yaadda'e Nabi dhufe alayhi salaatu wassalaam shaadaa qabate haaluma kanaan osoo jiru shaadaa qabatee islaama'e. Hayyee gaafa islaama'ee jedhu ammallee of amanuu dadhabe. Zambii kiyya kana guddatti guyyaa lola Uhudi namni akka laalaa daangaa hin qabne sirratti hojjete ana. Namni ammii kan kee sirraa ajjeese ana. Zambii kiyya akka sana akkas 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 Rabbi naa dhiisaa jedhee baay'ee yaadda'ee jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله garaa murinii garaa murinaa inumaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Furqaan keessatti immoo فأولئك يبدل الله سيئاتهم إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin warra taabatee toobaa qulqullii toobatee eeganaa Rabbiin isaan sanii فأولئك يبدل الله سيئاتهم hamtuu isaanii badii isaaniitu ni jijjiiraa fi الحسنات gaariitti isaaniif jijjiira jedha Rabbiin Qur'aana isaa keessatti. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله Rabbiin keenya ta'ee jira غفورا رحيما. من تاب تاب الله عليه nama toobate Rabbiin tawbaa isarra deebi'aa jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nama toobate gama Rabbii deebi'e تاب الله عليه Rabbiin tawbaatti deebi'a. Inumaa'u jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam warra toobate irraa warra toobatu irraa yeroo dubbatu hadiisa warra duraanii hadiisa bani Israa'il warra duraanii yeroo dubbatu yeroo fakkeenya kun Nabiin alayhi salaatu wassalaam namticha toobatee gama Rabbii isaa deebi'u akka namticha osoo karaa fagoo imala deemu biyya namni keessa hin jirre deemu dachii bishaan keessa hin jirre dachii nyaanni keessa hin jirre yaabbii ofii qabatee osoo deemu dachii axaballaa keessatuu deemu isaa bakki itti goran hin jirre isaa miilaan deemee keessaa boona yaabbiin isaa harkaa baddee garra harkaa badee yaabbiin isaa sana irratti ka bishaan isaa irra jiru ka nyaanni isaa irra jiru yaabbiin isaatii fi galaan sinqiin isaa hundi harkaa badee harkaa gaalli isaa yaabbiin isaa fudhattee harkaa baatee gara itti goru wallaalee du'aaf qophaa'ee shaadaa qabatee qabirii qotatee asumattiin du'a asumattan awwaalama asumattan gaafeera gaasaa jedhee abdii mure. Isa abdii muree gara goru wallaale yaabbiin dhuftee yaabbiin isaa sinqii isaa bishaan isaa hunda baadhattee dhuftee isa cinaa dhaabbatte jedha. Gammachuurraa of wallaalinsa gammachuurraa Allahumma yaa Rabbi anta abdii wa ana rabbuka jedha. Yaa Rabbi, ati garbicha kiyya, ani Rabbii keetii jedha. Aqxaa min shiddatil farhi jedhan. Jabeenya gammachuurraa afaan wal jijjiiree silaa yaa Rabbi ati Rabbii kiyya waan abduka jechuu barbaade inni. Garuu gammachuun daangaa na darbe, dhugaadha, gammachuun waa nama harkaa gata, akka Ustaaz Raayyaa jedhan sana gammachuun waa harkaa gate. Agaas namtichi agana gammadu caala lallahu afrahu jedhe nabiin. Rabbitu irra gammada jedhe yeroo gabroonni isaa gama isaa deebi'an. Gizeen inni toobate gama Rabbii ofii deebi'u. Gizeen inni tooba nabiin alayhi salaatu wassalaam fa inni astaghfirullaha wa atuubu ilayhi fi yawmin 70 marra jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nabumti inni Rabbiini nabiinumti Rabbiini faqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara jedheen sun. Ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara jedhee nabiidhaan alayhi salaatu wassalaam. Keenya bar diliin ka ganaa direenu nu nararamne bar. Ka ganaa ol tooban illee ka dudduubaan nu araaramaa minu dhiisaa mi Rabbiin. Nabii alayhi salaatu wassalaam ka ganaatti deemtullee. Ka ganaatti deemaa jirtullee sii dhiisee jedheen bar. Ka amma sitti dudduubaan si kutellee siif dhiisee jedheeni bar nabii kanaa kana tuyyi. فإني أستغفر الله في يوم 100 مرة فإني أتوب إليه في يوم 70 مرة إذا 70 مرة 70 توبة كما ربي قوتي ديبي أجل استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله وأتوب إليه نبينا عليه الصلاة والسلام. Kanaaf gama Rabbii deebi'uun, warra toobaa gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi warra zambii irratti du'u Rabbi nu hin godhini, warra maasiyaa irratti badii irratti du'u Rabbi nu hin godhini. Warra tawbatan nasuuha Rabbi nu haa waffaqu gaa, tawbatan nasuuha waffaqamee duniyaa irraa deemu Rabbi nu haa godhu. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا الموت وأننا ساجد لك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم إنا نعوذ بك من أن يتخبطني الشيطان عند الموت. يا الله يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على طاعتك. يا ربي هداية keetiin nu qananiisi، يا ربي هداية keetiin nu qananiisi، يا ربي إيمان بركة nu qananiisi، يا ربي استقامة يا ربي nuu kenni، يا ربي diin kee irratti استقامة يا ربي nuu kenni، يا ربي diin kee irratti استقامة يا ربي nuu kenni. يا ربي warra إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، يا ربي warra akkasiisan irraa يا ربي nu taasisi، يا ربي warra akkasiisan irraa يا ربي nu taasisi. يا ربي يا الله يا ربي استقامة diin keetii irratti يا ربي nuu kenni. يا ربي هداية keetiin nu qananiisi. يا ربي رضا keetiin nu qananiisi. يا ربي sodaa keetiin nu qananiisi. يا ربي sodaa keetiin nu qananiisi. Ilmii barakaa, ilmii hikmaa qabduun يا ربي nu qananiisi. يا ربي ilmii hikmaa qabduun يا ربي nu qananiisi. يا ربي waan baranne يا ربي nu fayyadi. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا يا ربي علما نافعا. يا ربي ilmii barakaatiin nu qananiisi. يا ربي ilmii hikmaa qabduun يا ربي nu qananiisi. Ilmii hikmaa qabduun يا ربي nu qananiisi. يا ربي qur'aanaan nu qananiisi. يا ربي حفظي qur'aanaatiin يا ربي nu qananiisi. يا ربي tilaawaa qur'aanaatiin يا ربي nu qananiisi. يا ربي tilaawaa qur'aanaatiin, barakaa qur'aanaatiin يا ربي nu qananiisi. Hidaayaa qur'aanaatiin يا ربي nu qananiisi. يا ربي fahamii qur'aanaatiin يا ربي nu qananiisi. يا ربي يا الله nu taasisi أهل القرآن أهل الله وخاصة يا ربي nu godhi. أهل القرآن أهل الله وخاصة يا ربي nu godhi. يا ربي صاحب القرآن يا ربي nu godhi. يا ربي عامل القرآن يا ربي nu godhi. يا ربي قارئ القرآن يا ربي nu godhi. يا الله اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا يا ربي. اللهم اجعل حجة لنا، اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا يا ربي. Yaa akramal akramiin, yaa dhal jalaali wal ikraam, yaa dhal jalaali wal ikraam, yaa dhal jalaali wal ikraam, yaa rahmaan addunyaa wal aakhirati wa rahiimahumaa. Yaa Rabbi, riskii barakaanis nu qananiisi. Riskii barakaanis nu qananiisi. Daynii namarraa yaa Rabbi nu duroomsi. Hiyyummaarraa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi, diiniidhaan nu qananiisi. Riskiidhaan nu qananiisi. Dhurriyyaa barakaan nu qananiisi. Yaa Rabbi, dhurriyyaa barakaan nu qananiisi. Yaa Rabbi, dhurriyyaa barakaan, riskii barakaan, qubsuma barakaan nu qananiisi. Yaa Rabbi, nama waan saddaqatu dhabe harka caccabsatu nun godhin. Yaa Rabbi, nama zakka'atu, nama hajja'atu nu godhi. Yaa Rabbi, abal masaajidi, abal araamil yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, nama dhaabbaa ofitti tola oolu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, baarran liwaalidayhi yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, baarran liwaalidayhi yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, baarran liwaalidayhi yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, nama haadha abbaa ofii irraa milkaa'e yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, nama haadha abbaa ofiitti irraa milkaa'e yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, haadha abbaa keenya nurraa nu hongeessin. Isaanillee yaa Rabbi nama ilmaan irraa hongaa'u yaa Rabbi hin taasisin. Nutillee nama haadhaa fi abbaa irraa hongaa'u yaa Rabbi nun godhin. Yaa Rabbi, caaqii nun godhin. Yaa Rabbi, nama mataa jabaatu haadha abbaatti nun godhin. Yaa Rabbi, nama mataa jabaatu, nama garaa jabaatu nun godhin. Yaa Rabbi, nama haadha abbaa ofiitii rahmata godhu. Yaa Rabbi, wabarran biwaalidayhi yaa Rabbi. Wabarran biwaalidayhi walam yaj'alnii jabbaaran casiyya. Yaa Rabbi, warra haadha abbaa ofiitti tola oolu yaa Rabbi nu godhi. Warra haadha abbaa ofiitti tola ooluudhaan darajaa dhaqqabe yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, haadha abbaa keenya umrii nuu dheeressi. Umrii nuu dheeressi, afiyaa isaanii keessa barakaa nuu kaa'i. Riskii isaanii keessa barakaa nuu kaa'i. Tigala isaanii yaa Rabbi nuu tolchi. Yaa Rabbi, khaatimaa isaanii yaa Rabbi nuu tolchi. Yaa Rabbi, khaatimaa isaanii yaa Rabbi nuu tolchi. Yaa Rabbi, gaafa duniyaa irraa deeman warra shahaadaa karraraa duniyaa irraa deemu nuu godhi. Yaa Rabbi, shahaadaa nu duraan dadhabsiisin. Khaatimaa isaanii yaa Rabbi nu duraan balleessin. Yaa Rabbi, duniyaa irrattis nu duraan rakkisin. Riskii itti dayyaqtee nu duraan rakkisin. Ibaadaa nu duraa dadhabsiistees yaa Rabbi nu duraan gaffalin. Yaa Rabbi, haadha abbaa keenya ka haqa irratti osoo jiraatanu, osoo harka namaatti hin galle, osoo jajjabina qabanu, osoo ibaadaa qabanu, osoo gammachuu qabanu, osoo ilmaan ofiirraa gadda waan jibbanu hin argin, osoo nurraa milkaa'anu, osoo nutillee irraa milkoofnu gammachumaan warra galu, warra harka namaatti galu nu duraan godhin. Warra yaa Rabbi ila ardalil umuritti gadi nu duraa deebi'u yaa Rabbi nu duraan godhin. Yaa Rabbi, duniyaa akhiraa jalaa, yaa duniyaa fi akhiraa jalaa yaa Rabbi nu bareechi. Duniyaa fi akhiraa jalaa yaa Rabbi nu bareechi. Yaa Rabbi, warra haati keessan abbaan keessan duniyaa irra hin jirre, warra tawhiida irratti duniyaa irraa deeman, warra shahaadaa kararraa duniyaa irraa deeman, warra qabrii moofaa, warra qabrii aaraa, Rabbi araaramuuf, qabrii isaanii rawdatun min riyaadil janna Rabbi haa godhuuf. Yaa Rabbi, اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ismail, eegaan mataa jabaanne gisee tokko tokko. Sittuu gisee nuufuu deemaa isinii godhare.